kabajamtoota ordoftoota keenya nagaa keessanii sin daganne bakkuma jirtanitti nagaa bashak isin bira jiraatu jecha qophii imala keenyaati. Ani Diiniyaabi. Iddoowwan seenaa hambaalee seenaa nu keessatti argaman hangam beeka. Waan ofii abbaatu jabeeffata akkuma jedhamu jabeeffachuu qofaa miti. Beeksifachuu, wal barsiisuu, addunyatti agarsiisuu, hariiroo walitti hidhamiinsa uummataa wajjin qabu immoo seenaa dhaloota dhaalchisu. Gatii akka qabatu gochuun iddoo turizimii taasisuudhaan dhaloota gara dhalootaatti akka dabru hojjechuutu nurra jiraata. Maali? Ani bara wanti natti ajaa'iba ta'u karoorummaan bakka fedhetti be hayyuu fedheen be deeggarsi uummataa yoo duuba jiraachuu baate kun bakka hin ga'u. Inni kun beekamuu danda'u qaba. Addunyaan dirree dorgommii fi teekinooloojiiti. Jiraachuuf hojjechuuf immoo mudhii hidhatanii kaanii socho'uun dirqama. Odeeffannoon addunyaa kanaa guutuun kiisha kee jira. Dhaabbattee fuula kee duraa fi si duuba sochii namni jiraachuuf taasisuuf yaada kan naa'in oliin. Dirreen addunyaa kun siifis, isaafis, isaaniifis, isiniifis walqixa waan ta'eef akkuma dirree dorgommiitti. Dhaabbattee taatota dirree irra taphataniif harka rukuttamoo dirree seentee tapha jalqabame xumura ta'u. Dhugaa dubbachuuf akka aanaa fadisitti seenaan goda wanjii, laga waddeessaa, Hallayyaa Dibilee, masgiidaa Guduraa fi kan biroos baay'een isaanii dubbatanii kan hin dhumne haasifamee odeeffamee kan hin xumuramne. Mi'a irraa sagantaa imala keenyaa irraatiin araddaa malkaa laga waddeessaa isin geessinee akkaataan itti hojjetame bal'inaas ta'e gadi fageenya maandisa yookaan ogeessa akkamiin akka hojjetame nama dinqisiisa. Garuu umrii waggaa 100 olii qaba jedhamee dubbatama. Hanga ammaa jiruuf jireenya hawaasa naannichaa akka madda bishaan dhugaatiitti tajaajilaa jira. Keessoon isaa nama kana qofaa miti. Fuuldura waan baay'ee qabannee fuula foddaa miidiyaa xiqqaa harkatti qabatanii deemtaniin isin biraan ga'uuf qophii xumureeti jira. Maarree akkuma yeroo kaanii yuutuubii fi feesbuukii keenyaas sheer gochuun qaama biraa akka inni ga'u gochuu hin dagatinaa jecha nagaaf bulan dabinaa. Kun waajjira bulchiinsaa Aanaa Fadis.